በጣም ደስ የሚል ዜና ተወዳጁና በጣም የምንወደውና የምናከብረው ወንድማችን አንዱዓለም ጎሳ ኤጋ አርቲስት ጃለተማፍ ከበጀማ አርቲስት አንዱዓለም ጎሳ ስርባ ዋይ ጅሬኛ ኮ ሙያዮን ከሌሰ ዱቴቱን ኢንተለ ቢሮ ወሊን ናስራኖ ለአፋኖ ለቤታ ሙጫ መቃን ከኙኒ ነስሪ ነስረዲን ነስሪ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أركفوني كبجمتو تاف أردفتو تمشوا كل جرتو جريني بعد أنا في عن تقوان أكم ناف جرتو سنين جرا ولا نرى من تبراتاتن أكم نقوم جرتو سنين جرا إيجا هرس فيديو كبراتين دي بيتنجر أكم بيكو فيديو بارسو كشان نسيو كان اللي يرتجو بدم جدو كان السوشيال ميديا رنا ناجرو كان اتباهرتن فتاتي جتن سنين قبل في تنجر مالكا isin irraa maal teegam subscribe gochuun video kanas like gochuun akka namootan hedduu biraan ga'u like gochuun akka jalqabdanu isiniin jedha ila anamma ija keessanii tararra dhuga warreen zimmi jettanii ilaaltanii darbitan itu subscribing godin itu liking godin share itu godin zimmitanii dafarfatan anamma ija keessanii tararra dhuga ani isin malee maalan qaba اسم مالي مالن قبا والمالي مال قبنا اورومو ولا ججبيسو دوغا نججبيسا زمي جتني الالتني جلستني هندا فرفتينا فيديو كان لايك وچون اك نموتن هدو برا نافكو ناغودا سينين جدا ماليغا غلطوما غرا فيديو نغا نافتا اسم بو اجام شو سنرغدي ودرجين akkasi maarraa buqqifta sirriitti itti gadin qabdu itti qabdee dhungattu sababni isaa takkitii tana malee carraa irra deebitee dhungachuun argattu waan ta'eef baga nu ergite amma isiin waan kenna qabdi nuttu asitti eegee taqabbala airportitti baga nu ergite galatoomi harree tokkocha qabdu sangaa tokkocha qabdu itti gurgurtee baga gara kenna ergite galatoomi nu ammoo airportitti eenee fudhachuun nu dhibu waan kenna qabdi jechaadha achi hoyta dhuftee as geetteen taqabbala kiiloo irra baafna eegasiin kiiloo irra baatee mazzanamte booda hojii ergina rakkoon qabu waan kenna qabdi amma achi dhimma nuu ilaallatu jechaadha gara dhufte innaa galatoomi ati ammoo abbaa gurbaati moo abbaa intalaati jaarsannan akkasitti qorotaan dhaabattee jageen laaltaa arguu jirra wanni suni nama gara biraa laalu fakkaattee kaameraa nama laalu fakkaattee qorotaan ija takkaan laalu jirta kajeellaa wayii qabdaati hin kajeellaa jirtamoo abbaa intalaati moo abbaa gurbaati walumaa galatti asirrii hin jirtu atilleen baga walitti aggaaccaatanii birrii qabdan baastanii nu ergitanii nuti taqabballaa rakkoon qabu isinirraa taqabballe waan kenna qabdi yalla ma salaama galatooma አንዱዓለም ጎሳ ኤጋ አርቲስት ጃለተማፍ ከበጀማ አርቲስት አንዱዓለም ጎሳ ስርባ ዋይ ጅሬኛ ኮ ጀዱ ቀበቴ ዱፌራ ቱርቲ የሮ ዴራ ቦዳ deebi'eera siriin jedhaa jira simachuuf akkamitti qophooftan akkasumas waa'een jireenya isaa kun maali laata gaa sirbi kun utuu dhufiru waa'ee jireenya koo jennaan namoonni hedduu waa'ee jireenya isaa kana tarii egaa baruuf eenyu yaada qabdu ta'uu mala sirba waa'ee jireenya koo jedhu artistiin kun fudhatee dhufeera gaa weelkaam jenneerraanii simachuuf qophooftanii artist አንዱዓለም ጎሳ በጣም ደስ የሚል ዜና ተወዳጁና በጣም የምንወደውና የምናከብረው ወንድማችን ባለ ድምጽ ኪሎሌው አንዱዓለም ጎሳ በአዲስ አልበም ዋይ ጅሬኛ ኮ በሚለው በቅርብ ቀን ዩቲዩብ ላይ እንለቀቅ ነው። እንግዲህ ወዳጆቹ አድናቂዎቹ ሰፍ ብላችሁ ከኔ ጋር እየጠበቃችሁ እንደሆነ እረዳለሁ። ሄዳችሁ አንዱዓለም ጎሳን ዩቲዩብ ሰብስክራይብ አድርጉ። ሞቅ አድርገን እንቀበለው። አንዱዬ ዌልካም ብለናል። እንወድሃለን፣ እናከብራለን። ሌትስ ጎ ገጋፋቹን ኮልማኪ ዋሲፍ ጋሜ በካታ ኒዴምታ ኬንሱዳታ ጎጎምሱፍ ያሉስዋንኪ ሸጊፊ ገነካታ ሲሻኩ ተመረታ ያልቡ እንደኔኝ hadda mubee mana ispoortii yaale dhaqee waan ilmoon namaa namatti hin goonetti goote gadhiifte akka inni lamuu karaa ispoortii deebiin ilaalle goote gadhiifte maal akka kanatti ilmoon nama maal naqaa lamuu yoo inni karaa sana ba'e taana taasisa
ciise kaa kalas wallahi wii Nasrano le afano le beta mucha maqaan keenyunni. Nasri. Mucha dhageessa. Nasruddin. Nasriidha. Nasruddin. Dhagay. Madaabaraa jechuun godaannisa yeroo jechuun. Haasaan kun guddatus dhaggeeffadhu. Eega qabsiifte. Madaabaraa waggaa 30 dabarre jireenya keenya keessa agarre biyyi keenya madaabaraa hin facaasu ture keessatti naannoon dhiyaa kun. Maaliif? Baalee Parsii keessayyuu madaabaraan baalee qofatti iraar sababa qamadiitiif jecha. Isaayyuu yuuriyaaf daappii miti kan jiru. Madaabaraa isa nagaa isa lafaan waan jenne bara dhufu immoo milaan kennuu danda'u jira. Hadhaa madaabaraa biyya keenya keessaa balleessineeti. Madaabaraa Elon Muskiitii fi madaabaraa maal maqaa isaa namichatti sibirriinuu liqeessitu ribaanuu nyaachiftu kana maaligaa qe'ee jaraallee dhaqeeraani. Bilgeet mana isaallee dhaqeeraanuyyuu. Bilgeettuu madaabaraa nuufi dabbaa koo. Shuuf biyya keenya keessatti madaabaraa alaafinnu kana Mallas Zeenaawii waan inni jedhee walii galee isa beeka. Dhaqanii walii galanii walii galtee faranjii wajjiniin haasa'aniiti. Madaabaraa Mallas Zeenaawii yeroo inni achi as feesisu waan walii galan jira beeka gaa. Madaabaraan dhufe hadha lafti keenya sijaaraa haraara akka sijaaraa madaabaraa haraara. Yooti madaabaraatti facaafte malee midhaan tokko sitti hin kennu. Habbaa tokko sitti hin kennu. Ciisee amuummata lafti. In kennu maaliif hin balleessine gabareen keenya gaafa sana dirqamaan fuudhe madaabaraasi. Dirqamaan fuudhee ka'ee waanan jiru waanan ijaan arge kitaabarraan dubbifne waanan keessa jiru sitti himaa jira malee. Kitaabarraa innumti kun kitaaba yoo dubbisuu dandeesse. Gabareen keenya waan kaffaluu dhubee mana hidhaa keessatti ji'a meeqa taa'aa ba'ee jechuu kooti fansiin jedhe. Madaabara waa lama kassara. Tokkoffaa birrii liqii fuudhe. Lammaffaa lafa ofii waan inni hin beekne dur hin jirre itti fide. Lafa balleesseetti madaabaraa lafa balleesseetti madaabaraa hadha kunoo waggaa meeqa bita achi kaanee sanyii biyya keessaa balleessine. Sanyii biyya keessaa balleessineeti barnoonni ammayyaa biyya keenya keessatti waggaa 70 barataa jira. Nam tokko madaabaraan oomishu akka faranjiitti qonnaa qotachuu natti hima dhufe. Akka faranjiitti madaabaraa intini oomishachuu natti hima. Qamadii hammachuu natti hima. Akka faranjiitti akkanatti bo'oo baaftan jedhe natti hima. Maa innan jedhe qaalluunaa qara'ee dhufe moo madaabaraa tokko oomishuu hin danda'u. Tokko kana qofaa miti. Ummanni Islaamaa qorichaan beekama dur. Qoricha nutu kenna. Addunyaa kana guutuudhaaf qoricha nutu sababa. Beeytan taanaan Ibnu Siinaa si galtee abbaa warra gartee Taajikistaan, warra Uzbeekistaan, warra Azerbaajaan, warra Turkmenistaan adda biyya 50 meeqatti ba'e kana jechuudha. Dur biyyuma tokko walumaattiin isaanii jara kana tokko qoode. Manaan qoodanii fi maaliif akka waraana nama jidduu kana rukutamaa jiru sana qubachuudhaaf aniifatti yoo wallolle malee mana keenya dhufuu hin danda'anu. Kanaaf anaaf si walitti naqu aniif sai wallollaa mana koo taa'u mana kee taa'u sana booda jarri hojii jara hojjetatu. Bakka kanas kanuma dubbiin. Ilaamee. Furmaata isaallee ustaaziina furmaata maal godhu? Furmaata naasa'u nama ciniina meetu yoddee ciniina me beeka nama dhukkubsatee qoricha barbaada. Inaasa'u furmaata. Dhukkuba keessatti ma jalqaba. Amma mucayyoon kaleessa duute tun mucayyoon kaleessa duute tun intala biroo waliin biiraa dhugaa intala biraa wajji caffaraa intala biraa ammatee suuraa ka'aa viidiyoo natti ergaa ture jette. Santu garaa kiyya na gubaa obsana dhoogge. Habiibti tiyya biloogii waan jedhamu jira hudduu isaati cuqqalta. Laaqosa biraa jijjiirate dhufaa miti laaqosuma san onlaayinii irraa baataafi. Lubbuu keetu balleessu deemartaa miti laaqosa gubummaa garaas nyaata hoo. Sigalee laaqosuma san onlaayinii irraa baata. Akka uf darbitu akka ati jiruu gadhiiftu fedha wannummaan inni waraabesitti erguuf maal inni. Akka ati addunyaa irraa deemtu hawwii qaba jechuudha. Ada beeta kiristaana dhageetiin jedhu inni jechuudha. Akkana dhaabatee yaa Waaqayyo yaa jiraata bara bara. Yoom narraa galchita intala taate yaa Rabbi narraa galchi. Yaa Waaqa koo narraa galchi. Narraa galchi. Ani fedhu narraa galchi. Ani amma yoo waa jedhu yoo waa godhes namni kun natti duula afaan ishii qabi addunyaa kanarraa narraa galchi jedha akkana laphee qabate. Beeta kiristaana yoo deemu mana amantaa musliimaa masgiida yoo deemeetiin jedhe yaa Rabbi duutee si na dhageessisi. Yaa Rabbi du'aan narraa galchi. Narraa boqachiisi. Boqachuu dadhabe intala kana bakka gahetti bakka jabaattee gaafatti jala dhaabatte hagana cannaqamaa jechuudha. Dhiira kan aarsitan fooqii gubbaa of darbitanii osoo hin taane. Namni tokko yoo funyaan hin qabaanne rafuu hin danda'u. Hirriba rafuu hin danda'u. Maaliif jennaani Rabbi ennaati rafti afaan kee cufaa.
Maaliif cufaa hayawaana waan adda addaa afaan keetiin seena. Hancufni afaan gororayin burqisiisu yoo inni raftu. Sababan burqisiifnee fi wanni afaan kee galu somba keessi jalaa miidha. Sababa somba miidhuuf rabbi afaan cufa of biran jirtu jedhee afaan kee cufa. Ati immoo funyaanii na fura baafatta. Funyaan ulaa sadii gurguddaa isaa qaba. Tokko rifeensa qaba, bishaan qaba, hulaa xiqqishoo takka immoo qaba, bordoda keessatti akka baarii wayii immoo boolloo qotatanii eegu waan dakka kanaa ol gabu qabuudhaa jedhanii. Yoo immoo waa bira dabarfate immoo meeshaatu achirratti amadamee ta'a jira taankiin atti jettee ofirraa baafta. Didee dhaqeetii beeke mootameen na dhaqee attiffatta. Siigalee? Allahu akbar. Maashina gurguddaa akkanaa qabna nu aqlii nama jedhamu qabna. Waan kana utuun isinii haasa'e illee bareedduudha. Ankoonnumu salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar. Barakadda. በመጨረሻም እነሆ ድምጻችን ተሰማ። አባ ስቴጂ አባ ሰገሌ በሬደ ኬኛ ጃለተማ ኬኛ አንዱ ኬኛ ሰገሌ ኬኛ ደጌሴ ሲያዱ ኬኛ ኑ ሁበቴ ኡመኒ ኩን አከ ኦኔ ኬሳ ሲቀቡ ቤክቴ ገረ አርቲት ኑ ዴቡ ኬኛፍ ኬቲፍ ባዬ ሲገለቴፈና አኩመ እያ ቱሬ akkuma kurrifataa turre anduun keenya sirba waa'ee jireenya koo jedhuun nuuf deebi'ee jira. Deemaa yuutuubii isaa akka xaaxiluut. Egaa viidiyoon har'aaf isiniif qabadee dhufe kana fakkaata. Itti bohaartanitti bashannantanitti jedheen abdii qaba. Amma viidiyoo kan biraatti walitti deemuutti bakka jirtanitti nagaa naa ta'a isiniin jedha.